Ayyee hundumti keessanuu akkam jirtu nageenya waaqayyoo lafa jirtanitti sidiif haa baay'atu jecha. Har'a immoo barnoota keenya har'aatiin intarneetii fi weebii kan jedhu walii wajjin ilaalla. Garaagarummaa intarneetii fi weebii maa inni? Intarneetii jechuun immoo maa inni? Garaagarummaan intarneetii fi neetworkii maalidha kan jedhu walii wajjin ilaalla. Intarneetii neetworkii guddaa addunyaa kanaa ta'ee kompiitaroota miliyoonaan addunyaa kana irra jiran neetworkii tokkoon kan wal quunnamsiisudha. Intarneetiin maa inni? Neetworkiidha. Neetworkii jechuun kompiitarri lamaa fi lamaa ol keebiliidhaan yaa ta'u keebilii malee yoo wal quunnaman walitti hidhamanii daataa waliif daddabarsuu kompiitara kanarra jiru kompiitara sun fayyadamuu yoo danda'e kompiitarri sun immoo kompiitara kana yoo fayyadamuu danda'e daataa waliif daddabarsuun yoo danda'ame neetworkii jennaa jechuudha. Inni kun immoo neetworkoota neetworkii baay'ee jechuudha. Neetworkii baay'ee walitti dhufanii intarneetii ta'anii jechuudha. Qaamaan iddoodhaa iddootti socho'uu osoo hin barbaachisin yaadaa fi odeeffannoo bakka garaagaraa jiru yeroo muraasa keessatti argachuu kan danda'amu karaa intarneetii kanaanidha jechuudha. Intarneetiin akka addunyaatti yookaan immoo neetworkii isa guddaa addunyaa erga inni addunyaa kanarra waan jiru argachuu ni dandeenya jechuudha. Abbaan qabeenyaa intarneetii hin jiru. Intarneetiin kiyya anatu hooggana qaamni jedhu hin jiru jechuudha. Namni kana to'atus hin jiru. Komsumarraa muummee ittisaatiin waan kalaqameef namni biraa yookaan immoo qaamni alaa intarneetii kana hack gochuudhaaf yookaan immoo to'achuudhaaf yookaan qaama miidhaa irraan gahuudhaaf keessaa waa fuudhuudhaaf daataa nuti nama biraatiif erguun ilaaluudhaaf karaa tabbisuudhaaf baay'ee dhiphaadha jechuudha carraansaa jechuudha. Maaliif Ministry of Defense Ameerikaatti waan hojjetame jechuudha. Intarneetii fayyadamuuf neetworkiin keenya galmaa ofii kaffaltii kaffaluu qabna jechuudha. Intarneetii fayyadamuudhaaf jalqaba kompiitara keenya galmaa'uu qaba. IP adreesii qabaachuu qabna. Kaffaltii immoo kaffaluu qabna. Haala waliigaltee waaltaa TCP/IP irratti hundoofne jechuudha. Faayidaan intarneetii iimeelii erguuf iimeelii neetworkii irratti akkuma walii wajjin ilaalle elektiroonik meel jechuudha. Karaa elektiroonawaa ta'een xalayaa garaagaraa waliif erguu jechuudha. Meelii barreeffamaanis ta'uu danda'a, viidiyoodhaan ta'uu danda'a. Teekstiiwwan yookaan barreeffamoota garaagaraa walii erguudhaaf faayidaa garaagaraa kompiitaraan walii erguudhaaf daawunlood irraa godhuudhaaf yookaan immoo aplood itti godhuudhaaf jechuudha. Mariiwwan garaagaraa hirmaachuudhaaf intarneetiin fayyada jechuudha. Weebiin www seenu kana jechuudha. Yeroo baay'ee www yeroo namni jedhu ni dhageessu ofiifis ni fayyadamtu. Maal jechuudha laata weebiin? Weebiin odeeffannoo bifa barreeffamaa fi suuraadhaan jiru sirnaan qindaa'ee kan qabudha jechuudha. Odeeffannoo bifa barreeffamaatii fi suuraadhaan jiru kan sirnaan qindaa'an ofirraa kan qabudha. Haayiparliinkii suuraa garaagaraa barreeffamoota garaagaraa gaafa gaafatamu liinkii garaagaraa namoota birootti yookaan namoota gaafatan sanaan kan erguu fi ofirraa qabaa jechuudha. Haayiparliinkii garaagaraa kan ofirraa kan qabudha. Walitti qabamni liinkii walitti qabamni kun fuulli weebii maqaa waliinii weebsaayitii jedhamu qabu jechuudha. Meen peejiin guddaan hunda isaanii kan walitti qabatee jiru hompeejii jedhama. Weebsaayitii garaagaraa baay'ee isaa kan walitti qabee jiru jechuudha. Liinkidha. Intarneetii akka itti fayyadamna kan jiruuf manneen barnootaas ta'e biizinasiiwwan garaagaraa kallattiidhaan sarara intarneetii fi meeshaalee barbaachisan fayyadamuun intarneetii argatu. Kallattiidhaan keebilii fayyadamanii argatu jechuudha. Eenyu manneen barnootaas ta'uu danda'a, iddoowwan daldalaa, biizinasiiwwan garaagaraa jechuudha. Barattoonni fi hojjettoonni intarneetii kana fayyadaman karaa dhaabbata isaaniitiin fayyadamu jechuudha. Dhaabbanni isaanii waan dhiyeesseef laanii achi keessa jiru sanarratti kompiitara dhuunfaa isaaniitiin konekshinii kan ni argatu jechuudha. Garuu jalqaba mana barumsichaa sanatu intarneetii sanaaf kaffaltii fidee jechuudha. Malli biraa intarneetii fayyadamuuf nu gargaaru immoo qaama tajaajila intarneetii nuuf dhiyeessuurraa tajaajila intarneetii kana kan dhiyeessuu danda'u intarneet sarviis piroovaayidariin jira jechuudha. Fakkeenyaaf biyya keenya keessatti teeleetu sarviisii kana nuuf dhiyeessaa jechuudha. Intarneetii fayyadamuuf galmaa'uu fi kaffaltii kaffaluu qabna. Bilbila keenya bilbiluudhaaf jalqaba galmoofnee siimii baafachuu qabna. Sana booda erga baafanneen booda immoo kaffaltii nurraa eegamu kaffalleeti bilbila keenya kaardii irra guuttanneen booda bilbiluu dandeenya jechuudha. Sana jechuudha inni kunis. Kanaafuu intarneetii fayyadamuudhaaf galmaa'uu fi kaffaltii kaffaluu qabna. Haala waliigaltee waaltaa TCP/IP irratti hundoofnee dhaabbanni kamiyyuu neetworkii fi bilbilaaf teeleedhaan
kaffaluu qabduudha naannolee irra isaa jiraatanii biraanchii yookaan immoo dameelee isaa iddoo garaagaraa bakka jirutti intarneetii ni kennu jechuudha. Biyya keenya keessattis intarneetii kennuudhaaf Dirree Dhawaa, Finfinnee fi Baahir Daar irratti argamu jechuudha yeroodhaaf. So tajaajila barbaachisu kana kan kennu isaanidha jechuudha. Kaffaltiin isaas achuma naannolee irratti murtaa'a jechuudha. Qaama tajaajila intarneetii nuuf dhiyeessu ISP yookaan immoo Internet Service Provider dhaabbata daldalaa intarneetii faana walquunnamtii dhaabbataa qabu yoomiyyuu kan adda hin jenne ta'ee fayyadamtootaaf intarneetii yookaan immoo konneekshinii kan gurguru Itiyoo Telekoom nutti gurgurataa jiru jechuudha. Neetworkis kaardiidhaan bitannee akka nuti mobaayila keenyaan fayyadamu kan nu tajaajilaa jiru teeleedha jechuudha. Weebii akkamiin fayyadamu? Al takka konneekshinii intarneetii qabaannaan sooftiweerii biroozarii jedhamu nu barbaachisa. Weebii fayyadamuudhaaf birowzariin yookiin sooftiweeriin birowzarii jedhamu nu barbaachisa. Tokko weeb birowzariin kompiitara fageenya irra jiru faana walquunnamsiisuuf, faayila banuuf, daddabarsuuf, barreeffama suuraa itti mul'isuuf nu fayyada. Eenyu? Weeb birowzarii. Weeb birowzariin piroogiraamii adda ta'edha. Konneekshinii fayyadamuudhaan kan kompiitara keenya irratti dursinee fe'achuu qabnudha. Fakkeenyaaf weeb birowzariin Netscape ta'uu danda'a, Navigator, Internet Explorer, Mozilla Firefox, Chrome, Gdot, Slimjet, Bedu jarreen kun weeb birowzarii jedhamu. Faayidaan isaanii immoo kompiitara irratti fe'amanii weebii iddoo fageenya irra jiru akka nuti suuraalee isaa ta'u barreeffamoota haa ta'u garaagaraa argaman sana irraa akka fayyadamnu daawunlood goones haa ta'u onlaayiniidhaan akka fayyadamnu kan nu gargaaran birowzarii kana sooftiweerii adda ta'e birowzarii kan jedhamu kana jechuudha. Caasaalee weebii. Weebiin walitti qaba faayiloota kompiitara irratti kuufamee jiru. Walitti qaba faayiloota kompiitara irratti kuufamee jiru weeb sarvarii jedhama jechuudha. Faayilli garaagaraa kompiitara irratti kuufamee kan jiru weeb sarvarii jennaanii jechuudha. Isaan kun immoo addunyaa kana iddoo garaagaraatti faca'anii argamu. Bakka baay'ee irratti faca'anii argamu. Al tokkotti sarvarii tokkorraa yoo dhabame sarvarii sanarraa akka argamu sarvarii baay'eetu addunyaa kana irratti faca'anii intarneetiidhaan walitti hidhamanii argamu jechuudha. Yoo nuti intarneetii fayyadamaa jirra ta'e sa'aatii sana intarneetii fayyadamna. Intarneetii sana fayyadamuun galmaa'uu qabna isin jedheera. Erga galmoofneen booda wanta nurraa eegamu hunda erga bahanneen booda kompiitarri keenya sun maal jedhama? Weeb kiliyant jedhama jechuudha. Kompiitarri intarneetii kana fayyadamaa jiru. Weeb birowzariin sooftiweerii kompiitara keetii irratti fe'attee itti fayyadamtudha. HTML faayila paablikii ta'e weeb sarvarii irratti argamu. Paablikiidha. Weeb sarvarii irra jira. Akkuma barreeffama warra piroosesingii keessatti fayyadamnutti bifa sanaan qindeessee akka nutti mul'atu teekstiidha. Bifa barreeffama teekstiin jiru nutti mul'isuuf kan gargaaru HTML'dha jechuudha. Sana kan qopheessudha. Inni istaandaardii weebiin fayyadamu immoo HTML jedhama. HTML'n koodii garaagaraa fayyadameeti weeb birowzariitti erga. Akka inni dookumentii garaagaraa dubbisuuf jechuudha. Weeb birowzariitti kan koodii fayyadamee ergu eenyudha? HTML'dha. Akka dadda'ee dubbisuuf. Weebii fi IP adreesii. Kompiitarri kamiyyuu intarneetii yoo fayyadamu lakkoofsa eenyummeessaa yookaan immoo IP adreesii adda ta'e qaba. Innis immoo intarneet pirootokoolii jedhama jechuudha. Siistamni ammaan tana intarneetii fayyadamu IP adreesii lakkoofsa gartuu 4 qabu fayyadama jechuudha. Lakkoofsota 0 qabee amma 255 ofirratti barreeffachuu danda'u jechuudha. Gartuuleen kun immoo kan ittiin gargar bahan tuqaadhaan gargar bahu jechuudha. Fakkeenyaaf 277 tuqaa 10.63 kun IP adreesii kompiitarri tokko fayyadamu. Kompiitarri kamiyyuu intarneetitti konneekti ta'ee fayyadamuudhaaf IP adreesii kana ofirraa qabaachuu qaba. Ida'amni yookaan immoo kombineeshiniin gartuu IP afranii kun naannoo possibilitii biliyeena 4.2 ta'a jechuudha. Possibilitii. Fakkeenyaaf IP adreesiin bifa kanaan ta'a jechuudha. Kuni baayinarii nambariidha. Inni kun lakkoofsa 8, inni kunis 8, inni kunis 88, inni kun gaafa gara deesimaalitti jijjiiramu 48 ta'a. Inni kun immoo yoo deesimaalitti jijjiiramu 78 ta'a. Inni kun 50 ta'a. Inni kun 12 ta'a. Kaalkuleeshinii kana akkamitti hojjeta kan jedhu yeroo itti aanutti qabannee dhiyaanna jechuudha. Doomeenii adreesii kan jedhu isa kana immoo ingiliffaa akkuma jirutti fayyadame. Weeb birowzaroonni baay'een teessoo IP fayyadaman. IP haa qabaatan malee IP'tti hin fayyadaman.
weebsaayitii garaagaraa iddoo irraa isaan fayyadaman agarsiisuudhaaf jechuudha. Kun immoo adreesii doomeneemii fayyadamna jechuudha. Doomeneemiin maqaa adda ta'edha. Kan IP filatame fayyadamuu fi kompiitara intarneetii fayyadamuu irratti kan hojjetudha. Kompiitara intarneetii fayyadamuu qofa irratti hojjeta. IPnis kan hojjetu kompiitara intarneetii fayyadamuu irratti, doomeneeminis kompiitara intarneetii fayyadamuu irratti jechuudha. Piroogiraamiin kun kan IP fi doomeneemii walitti fidee kompiitaraaf dhiyeessu DNS softweerii jedhama. IP fi doomeneemiin walii galanii akka hojjetaniif isaan lamaanuu kompiitaraaf kan dhiyeessu DNS dha jechuudha. DNS kun immoo softweerii DNS kun kompiitara inni irratti fe'amee jiru immoo doomeneemii sarvarii jennaan jechuudha. Doomeneemiin gartuu kamiyyuu ni fayyadama. Lakkoofsas ta'uu danda'a. IP adreesiin lakkoofsa qofa fayyadama. Inni kun garuu lakkoofsas ni fayyadama. Barreeffamaanis ni fayyadama jechuudha. Gartuuleen tuqaadhaan gargar bahu akkuma IP adreesii. Ammaan tana doomeneemiin gartuu 3 yookaan 4 fayyadama jechuudha. Doomeneemiin moodeelii fuuncaa yookaan hierarkikaalii kan gubbaa gara jalaatti yookaan top to down kan hordofudha. Yeroo gara mirgaatti bitaatti dubbisnu jechuudha. Fakkeenyaaf doomeneemii kanaa fudhanna. aau.edu.it kuni kompiitara Finfinneedha yookaan immoo Addis Ababa Yuunivarsiitii gara intarneetii qunnamedha. AAU kun jechuudha. Kun Addis Ababa Yuunivarsiitii of AAU'n Addis Ababa Yuunivarsiitiidha. EDU'n Educationii jedhurraa dhufe, ET'n immoo Itoophiyaadha. Tokko tokkoon ilaalla hunda isaaniitu. AAU maqaa Yuunivarsiitii Addis Ababaati. EDU'n immoo dhaabbata barnootaa yookaan immoo akaadamikii ta'uu agarsiisuudhaaf EDU fayyadamanii Educationii jedhurraa dhufe. ET'n immoo Itoophiyaa ta'uusaa agarsiisuudhaaf isa kana fayyadaman jechuudha. Kompiitarri kamiyyuu doomeneemii wal fakkaataan intarneetii fayyadamuu danda'a. Uniform Resource Locator isa kanas ingiliffaa akkuma jirtan fayyadamee IP fi doomeneemii lamaan isaaniitu kompiitara intarneetii fayyadamaa jiru adda baasuuf fayyadu. Kompiitaricha adda baasuuf intarneetii kan fayyadamaa jiru kompiitarri kun eessarraa fayyadama, IP isaa meeqa, doomeneemiin isaa meeqa kan jedhu adda baasuuf nu gargaaru jechuudha. IP fi doomeneemii. Haa ta'u malee eessarraa akka fuulli weebii kompiitaraaf ergamaa jiru akeekan hin beekanis akeekuus hin danda'an. Weeb peejiin kun eessarraa kan dhufaa jiru hubachuudhaaf URL fayyadamuu qabna jechuudha. URL'n teessoo gartuu 4 kan qabu ta'ee weeb biroozariitti kan armaan gadii kana akeeka. URL'n faayila daddabarsuuf pirootokoolii kan fayyadamuu akka qabu itti hima. Doomeneemii kompiitarichaa faayila kam qabatee akka jirus itti hima. Bakka fooldarii yookaan daayirektarii yookaan immoo daayirektoriin faayilichaa banames beekuudhaaf nu gargaara jechuudha. Maqaa faayilichaa illee lafa kaa'a jechuudha. Fakkeenyaaf macaasaa isaatiin ilaallu pirootokoolii jechuun HTTP tun pirootokooliidha. Hypertext Transfer Protocol jedhamti. www.aau.edu.it kun immoo doomeneemii jechuudha. CV Consulting kun immoo paasni yookaan immoo bakka faayilli banan faayilichi iddoo kanarraa asirratti fe'ame jechuudha. Index.html kun HTML kun immoo maqaa faayilaati jechuudha. HTML sin jedhama, HTML sin jedhama. Kan dura baranne sanadha jechuudha. HTTP Hypertext Transfer Protocol jechuudha. Protokoliin kun faayila daddabarsa faayilaa ta'ee seera ittiin bulmaata kompiitarri faayila kompiitara tokkorraa gara kompiitara biraatti intarneetii irratti daddabarsuuf itti fayyadamudha. Kun ruuliidha jechuudha. Seera jechuudha. Seera ittiin bulmaata kompiitarri tokko faayila kompiitara kanarraa yookaan immoo kompiitara tokkorraa gara kompiitara biraatti intarneetii irratti daddabarsuuf itti fayyadamu HTTP kanatu hordofaa waan ta'eef HTTP kanaan to'annaa jechuudha. Prootokoolii baay'ee intarneetii irratti fayyadamuudha. Intarneetii fayyadamuuf HTTP dirqama jechuudha. Yeroo baay'ee HTTP kana sirriitti fayyadamna jechuudha. Prootokooliin lamaan kan biraas ni jiru. FTP File Transfer Protocol fi Telnet Protocol jedhamu. Odeeffannoo weebii irratti akkamiin argachuu dandeenya? Weebii irraa karaa kamiin mala kamiin argachuu dandeenya? Callisnee waan barreessiniif hin argannu tuuliiwwan garaagaraa kan odeeffannoo weebii irratti barbaannu baay'een kalaqamaniiru. Isaan keessaa muraasni fakkeenya isinii kaa'een jira. Google inni jalqaba. Googleidha. www.google.com jennee barreessinee search box yookaan immoo iddoo nuuf kennamtu jira. Achirratti barreessinee daataa barbaanne sana booda search godhuu dandeenya. Dursa garuu search injiinii kana fayyadamuu qabna jechuudha. Yahoo, Excite, Statista isaan kun hunduu search injiinii yookaan immoo karaa ittiin weebii irraa daataa yookaan odeeffannoo ittiin argannudha jechuudha isaan kun. Karaa lamaan odeeffannoo barbaachisu
dandeenya. Barbaachisoo kan immoo sarchi godhuu dandeenya. Tokko mata duree filannee mata duree isaatiin wanta sarchi godhuu barbaanne sana mata duree isaatiin lammata immoo jechoota itti dhiyaatan yookaan immoo kiiwordii fayyadamne jechuudha. Yaa ofii Google lamaan isaaniiyyuu ni keessummeessa. Mata dureedhaanis jechoota itti dhiyaataniinis mata dureedhaan barbaadu jechuun mata duree galchuu barbaadu jechuudha. Jechuudha sarchi booksiin jira. Sarchi booksii sana irratti barreessu jechuudha. Kiiwordiidhaanis immoo kiiwordii yookaan jecha beekamu yookaan gaalee itti dhiyaatu galchuun barbaachisuudha. Innis sarchi booksii sana irratti galchinee intarneetii irraa odeeffannoo barbaannu argachuu dandeenya jechuudha. Hayyee kanarraa kanumaan raawwateera. Waan nu hordoftaniif galatoomaa. Subscribe, share, like gochuun immoo hin dagatinaa. Namoota biroofis dabarsaa waan nu hordoftaniif galatoomaa.